Kami boleh tesar of that. Kau tu garako. Nagaan sifato. Amin. Tesar of that. Ani wala ganjira garu sister ko perasan fera mali. Wan sambe ku wasrat am sa gofta. Amin. Haleluya. Narrat amai. Narrat ama. Setanni sammuna mak segalche direnda kirati kiri wan bane jiru. Kara kami nak kata embeku setanni dubbi wal jala fude. Ila kallattiin asin lallatu wantichi garuu hidda maatii firummaa wajji wal qabate dhufe wanti si gaaga'uuf jiru jedha oolteetta. Amen. Haleluya. Dubbiin kallattiin kun kan kee miti. Garuu haala maatii an firummaa wal qabate dhufe haga du'aatti akka lubbuun kee darbuudhaaf Waaqayyo garuu akkas naan jedha. Amen. Maqaa koo waa waammatteedhaaf. Amen. Galaanni dhufe si fudhateen darbuudha Waaqayyo. Amen. Jedhi narratti kan aggaamame jedhi. Narratti kan aggaamame. Narratti hin ta'u. Narratti hin ta'u. Ani ooleera. Ani ooleera. Waaqayyo akkanaan jedhe lolaan ammaa kun mana kee fudhateen darbu. Mahajara labaga dooria. Abiddi kanan dhaamsaa. Amen. Galataa dhuftadhe Yesuus. Amen. Dhaameera. Haleluya. Amen. Afeera boleessa. Kottee mucaarraa fuudhi. Maal hojiin kee boleessu? Kottas harka kee ol kaasi. Dhiiga Yesuusin si hiikeera. Amen. Kaayi laphee keerra. Qamaa Shai! Dhiiga Yesuus. Qaba kaasame biddi godha. Kaasa ol. Kotta boleessa gara koo. Kottu. Hin amantaa akka hiikamtu. Abdii si kutaa yeroo baay'ee. Dhugaa miti. Sirriidha. Abdii si kutaa akka waan atti dabartee milkoofne feena guddaan argineetti sitti dukkaneessa yeroo baay'ee. Sirriidha. Wanti sirratti argatame kun diigameera. Amen. Yesus. Yay! Gadhiisa dhuma sammuusa dhiiga Kiristoos Yesus gadhiisi. Kaasaa ol. Kaasaa. Nama ol gale gedhalu sagashuu argeera bala waan isaan beeku. Waa sii banamee irratti ol galteetti. Galataan dhufta mana kana galateeffadha fi gammatan. Kamii obboleessa. Namaaf kan hin danda'amne eenyuuf danda'ama? Waaqayyoof danda'ama. Hin danda'amaare? Danda'ameera. Ameen. Ameen jedhii lakke. Ameen. Danda'ameera dhe. Danda'ameera. Dabalammas. Danda'ameera. Dabalammas. Danda'ameera. Waan isaan beeku nama miila kee jalatti burqaa qofforee burqaa siidhoo sun arge. Ta'eera. Ameen. Ameen. Amani danda'ameera dhe. Danda'ameera. Dabalammas. Danda'ameera. Obboleessoo. Ergaa kee miti? Ergaa kee miti nama? Ergaa kooti. Barbaadaa girta miti re? Argameera. Ameen. Ta'eera dhuman si argan dhaladheeyyuu galateeffadha Waaqayyoon. Ameen. Kottu obboleetti. Inni amantaa galgala kanaa kaasee. Waan si falmurratti mirga sii kenna Waaqayyo. Amen. Seexanni maaliin si lola beektaa si yeroo baay'ee balbala hojiitiin si lola. Hojii irratti. Sagalee kan laawud. Dhugaadha. Dhugaa miti. Dhugaadha. Balbala hojii irratti lolamta yeroo baay'eeti. Sirriimadha. Waan ati qabatte yeroo baay'ee lola si galaa godhata. Iyya addaa gadi baasuu gaafa dhattu immoo waan meeqatu danqaa si galaa ta'a. Sirriimadha. Har'aa qabee garuu sadanqee seera kee kaaseeraan. Amen. Karaa keetiin kaaseera Yesuus. Amen. Harkatti qabaa karaa argatta jedha nama kanaan. Jedha karaa argatta jedhaani. Amen. Yeroo tokko dhufee si xasaasaa si taasaa na dhagayi. Biyya kamuun gojama inni ishii. Yaa garaa kutadhu taa'i biyyuma kana asuma dheebbi kee. Garaa kutadhu ishii. Yaa magaalaa yoo ta'u maali yoo ta'u bakka hojjedhu hin milkoofta. Amen. Amma yeroo tolii gaddeemtu miti. Lafuma amma jirtu biyyuma amma jirtu keessatti hojjedhu hin milkoofta. Amen. Harkatti qabaa kan si ari'atu si biraa hafeera jedha yaa. Jedha kan si ari'atu si biraa hafeera jedha yaa. Amen. Maaliifan siin gadhee beektaa obboleetti sammuu kee tol takka biyya yaada biyya biraa lafa biraa yaada. Sirriimadha. As iddoo amma jirtu kana magaalaa magaalaa kana jiraata. Iddoo amma jirtu kanatti akka waan ati milkoofnetti akka waan ati naman taanetti sitta taasisaa sammuun kee yeroo baay'ee. Biyyi kun biyya hojii miti siin jedha yeroo baay'ee. Iddoo milkaa'insaa miti siin jedha. Deemi siin gekkaa gira. Sirrii amma Finfinnee ji'a tokko ture. Finfinnee ji'a tokko ture nufi obboleessa koo bira. Amma garuu ansaan beeku lafuma kanatti hojjetta lafuma kanatti eebbifamta. Amen. Har'aa qabee kisaaraa sirraa dha'eera. Amen. Kaas harka kee lamaan. Bara bofti halkan abjuudhaan ayyaana si qabee yaadatta? Yoomi. Tureera garuu bufa gurraachatu natti gama ture halkan. Sitti gama halkan abjuudhaan baay'ee naate guyyaa sana. Waggaa meeqa? Gara waggaa darbeera gurraacha bufa natti gama. Baay'ee naate gaaficha galgala. Kee ol kaasi. Yesuus. Yesuus. Geelefan. Kaas harka mirgaa namni harkaan jiraata sammuu dabalatee har'aa qabee harka kee dhiigaan qulleesseeraan. Dhiiga Yesuuseen.
Aizo shobboleetti na laali. Kana booddee jedhe. Kana booddee jedhe. Kana booddee. Abdiin kutadhu. Abdiin kutadhu. Hin gaddu. Hin gaddu. Gammadaan jiraadha. Gammadaan jiraadha. Hafuura gammachuun si guuteera. Ameen. Milkaa'i. Ameen. Gaa'ela hundeessinee Akka. maaliif? Sodaatiin ilmi namaa danqaa baay'ee qaba. Hin barbaadda garuu gaa'elatti galu. Lalaali gara koo. Seen akkati gaa'elan aamne akkati barattee milkoomne akkati hojjettee milkoomneef sirratti kan daggamamee ture waggaa dheeraaf sirraa adda ba'eera. Ameen. Atarraa qabdee namaa haaraadha. Ameen. Hiikkattee jiraatta. Ameen. Galateeffadhaaf waaqa ishee hiikemmoo lillee guddaan. Buleessa. Aizo sodaatiin kottu. Nagaan siif haa ta'u. Kottu fuuldurman si geessa duuba teesse waan ta'eef. Saba kanatti galagali. Gatiitti qaanoftuuf kun immoo ergaa miti. Maal hojiin kee? Barataa. Harkatti qaba akkas jedhaa. Inni si ari'atu si biraa hafeedhaan nama kanaan. Ameen. Jedhaa. Inni si ari'atu si biraa hafeedhaan namas. Ameen. Reefse- Haleluuyaa. Reef seente moo? Turteettaa? Kireeshidha garuu ministeera lammaffaa barachaa jira. Lakki. Waldaan jedhamu seenuun kee. Reef seente. Amma ufne. Amma dhufte. Garuu sitti nama dhaggeeffadhu. Hamilee wanti dhowwa akka jiru jira. Dhugaama soba. Dhugaadha. Amma garuu maal ta'aa jirta? Dhaamaa jira si keessatti. Sirriidha. Indaam waan shakkitu iyyuu qabda. Dhugaadha. Waan shakkaa jirtu qabda. Innati shakkite sun hin ta'u jedhe Waaqayyo. Ameen. Mee namni gammadee garuu ameenaa jedhe iyyaate. Ameen. Harkatti qabaate hin ta'u jedha iyyaas. Nati sodaatte jedhaane. Ameen. Sin dhaalu jedha iyyaa. Ameen. Harkatti qabaate sin dhaalu jedha iyyaas. Ameen. Haleluuyaa. Peratiyya boonda liivoo. Maal kana baate? Haleluuyaa. Mee haleluuyaa jedhatin immoo. Haleluuyaa. Yoo isa dhabdellee haleluuyaa hin jetteet immoo. Yesus. Ameen. Na laale boleessu. Wayi gantuun daliivoo seek. Ameen. Ilaa dhugaan sin jedhaa. Sammuu kee wanti asaasaa jiru abdii kaleessaa miti. Eeyyee dhugaadha. Abdii duraanii miti. Eeyyee. Wanti baay'eensa otoo ilaaltu si dhiisa sokkaa jira. Eeyyeetuun sammuu qabu dadhabaan jira. Yaa godaana gara baay'eensa. Eeyyee. Akkanaan jedhu Waaqayyo lafa namni kun ka'ee dhufe waa duukaa dhufe haqa garuu biraa waraanaa jedhe. Ameen. Kana mantayyuu waraaneera amee gadaayyaa. Ameen. Harkatti qabaa waraanameera gadaayyaas. Kanaa waraanameera gadaayyaa. Ameen. Teeshinii guddina sitti immoo na laale waan hojjettu irratti nama barumsa kee miti waan hojjettu irratti sixanii maal godhaa yaaddoo keessa darbee halkan hirribaa si dammaqseefa yeroo takka takka hirriba sirraa balleessa. Eeyyee dhuguma. Dhugaa miti kaatee hirriba keessa gangalatteetu yaada. Eeyyee dhugaadha. Hafuura isaanii na lola halkan. Yaa hirriba kee addaan kutteetu dha bara foonitti deebiteetu akka ta'e Waaqayyo lafati kaatee waa si wajjin ka'e. Ameen. Miilla kee gabaabsuuf ba'e inni gabaabbateedha. Ameen. Lafa aggaamteef ilaalteen singaa. Ameen. Galataan dhufte galataan galtaa jedhe Waaqayyo ameen jedha. Ameen. Warra mata harkolkaas waan jalqabde galataan moo'ichaan si mursiiseera. Ameen. Mee galataan akka bira gadaayyaa. Galatumaanan Kan na jalqabsiise gadaa. kan na jalqabsiise. Yesuusira gadaayyaa. Yesuus. Kan gammade ameen jedhatu. Ameen. Haleluuyaa. Baga gammadde. Ameen. Lafa dhalattees wajjin kan ka'ee dhufee jira. Karaa tafeera. Ameen. Dubartii waa'ee kedhaaf gibira gabbartu jirti dhaqxee ji'a sadiin akkanaan jedhe Yesuus. Ameen. Har'aa qabee sirratti hin hojjetu. Ameen. Miliikitatti Waaqa si gargaaru barbaaddaa? Eeyyee. Akkuma kee borsaa fudhatee naannootti dhalattee kan ba'e maraatee gala yeroo dhiyootti. Ameen. Galateeffadhaaf illee guddaan haleluuyaa. Haleluuyaa. Ameen. Harkatti qabaatee hin maraattuudha nama kanaan. Si maraachuuf kan ba'e gadaayyaa. Maraateera gadaayyaa. Kana mata sadarkaa kee carraa kee harka namaa galee sii deebiseera. Ameen. Deebiseera. Beeyyaatiin deebi'eera gadaayyaa. Naaf deebi'e. Laaraaba hadiyaabas. Ayyaatiyya boonda liivoo. Akkuma kee Haleluuyaa. borsaa kennanii fi waa kennanii gaggeessanii ati gooftaa fudhattee baate isa immoo borsaa keessa kaanii gaggeessan akka jedhe Yesuus Ameen. caaluu mul'isa. Ameen. Kochi mul'isa. Ameen. Haleluuyaa. Maatii kee jijjiira. Ameen. Siina maatii kee geeddara. Ameen. Isa akeekteef abjootte biraan singaa. Ameen. Inni sammuu si keessa fuudha sammuu isaa keessa. Ameen. Ameen. Kana mantayyuu qulfii diina kee harkaa fuudheera. Ameen. Harkaa fuudheera. Ameen. Mee sagalee baati moo'ichi kan koo ta'eera gadaayya. Moo'ichi kanuma koo ta'eera. Tokko gammadee ameenaan. Ameen. Tokko dabale ameenaan. Ameen. Kaasar kan mirgaa misira akkoonsi dhagaye waldaa kana dabalatee boojuu nama ja'a. Ameen. Waldaa kana dabalatee nama ja'aadhaaf. Ameen. Boojuun diina harka galee deebi'eera naan jedhe Yesuus. Ameen. Deebi'eera. Deebi'eera. Ameen. Mee iyyaatii naa deebi'eera gadaayyaa. Naaf deebi'eera. Jedhaa naa deebi'eera gadaayyaa. Naaf deebi'eera.
ta'eera baga gammadde. Ameen. Har'aa qabee sammuun kee areeffameera. Ameen. Congratulations baga gammadde. Hiikamteetta. Jedhi galataan dhufee dhiini. Galataanan argama. Galatumaan dhufeen argama. Yaa. Ameen. Tiqabaa galataan dhufee dhaane. Galataan galta dhaane. Ta'eera. Na laali. Akka doormiin ta'iin akka nama waaqayyoo ta'ii akka waaqayyo si gaadamoo sii ta'a. Ta'eera dhaqi. Ishoo. Galateeffadhaa warri gammadan haleluuyaa. Har'a galgalaa qabdee gaafa raftu ergamaan namatti beektu namatti hin beekne fakkaate si taasoo Yesuus. Si taasoo dhiiga Yesuusiin. Si taasoo dhiiga Yesuusiin. Nagaan siif haa ta'u obboleessu. Akka nama waa dhiibutti waa dhiibaa jirta waan isaan beeku. Kottu mala jettaa. Hojii jaarsaa wayii jechuudha. Eh? Hojii jaarsaa wayii jechuudha. Inni ibda sii banamuu dide. Yesus! Benduka. Telefon. Yesus! Kama ki yes! Fur abdi nama kuttu. Yay! Kaba fida. Fides. Kama ki araka sedi. Akase. Barasa. Barasa. Ebbasa. Eebbasa. Jireengasa. Jireenyasa. Hunduma. Gadhiise. Gadhiise. Nan deema. Nan deema. Gadhiisa man gadhiise. Nan gadhiise. Sagalee guddaan naqa sadii qadhaan iyyi baay'ee naqa sadii. Lammaffaa. Sadama sagalee guddaan qadhaan iyyi. Galateeffadhaa hiika mul'uma namaatti kan gammadan. Kaasii mirga mirgaa sin eebbisa dhiiga Kiristoosiin. Si wajjin nyaatee kan si nyaata irraa qabe fuudhu ka sirraa badhaadheera. Sirraa badhaadheera dhiiga Yesuusiin. Qabaa kaasaa. Obboleessu. Nagaan siif haa ta'u. Maa? Asuma dhaloonni kee magaalaa kan? Lakki. Eessaa dhufte? Dirreen cinni. Dirreen cinni. Baga gammadde. Ameen. Sirratti tibtaaboo kan hojjete waggaa jaaf akkati milkoomneedhaaf akkati aartuudhaaf. Gooftaa ganuu murteessiteetta amantii kana dhiisuudhaaf. Yeroo tokko dhiiseen sirumsaa nama bakka nan dhiisa jechaan ture. Maaliif jettee? Anaasa bakka. Siyaasa abdii si kuta. Kana booda hin hojjettan milkoofta. Ameen. Nan milkaa jedhi. Nan milkaa. Nan hojjedha. Nan hojjedha. Nan milkaa jedhi. Nan milkaa. Baga gammadde. Ameen. Kana booddee hojiidhaan si eebbiseera. Ameen. Baagataan si eebbiseera. Ameen. Jireenyaan si eebbiseera. Si banameera. Kan amantii immoo galateeffadhu si eebbis ta'eera Yesuus. Harka mirgaa darbadhaatti kan na gargaaru Yesuusidha jedha cookaa. Jedha of gargaara amantiidhaan kan na gargaaru Yesuusidha jedha ayyaa. Walumaa akkaasi dhaabate namoota lama maddoo jiran hin iyyuu lamaan isaanii eegaa humna guddaan darbatee lafaan naayyaa guddaa duukaa. Bila akkasidha yeroo baay'ee hirriba keessaa ka'aniillee wa'inee dadhabbii koo waggaa 8 dadhabbii koo waggaa 6 eenyuun nyaatee jedhu yaa dargaggeessa akkasidha maddoo jiru qarxam jedhee lafa dhaa eegaa. Wayi lakkaa biyya dhaqee hojjete. Lafa dhaqee hojjete lakkaa waggaa dheeraa. Tokko taphadha eegaa iddoo jiran ammas nam tokko darbannaa guddaadhaan lafa dhaa eegaa. Gab jedhin jedhe kanas geesse gab jedhi dhiiga Kiristoos Yesuusiin. Yaa darbatama lafaan naa eegaa gidduu galaati. Harki nama hunduma samii tolaa ka'u. Ilmaan tokko iddoo jiru beekama dudduuba sana garagaruu eegaa. Tokko fuuldura kana jira gara gidduu kana jira. Lamaan isaanii akkas jedhu. Waggaa hoggata yaa akkatti lafaan naa exactly. Harkuma kal kaasee dhaabbata ayyaani iyyuu giddiin qabe. Tokkos jira iddoo jiru beeku lafa dhaannis eegaa. Waggaa hojjete lakkaa'eetu hin bu'aa qobaasaa mana cufatee. Amantiidhaan si'a sadii kan na qabe qabameera giraayyaa. Jedhaa kan na qabe qabameera giraayyaa. Sadhumaa kan na qabe qabameera giraayyaas. Waan jireenya kee qabe sirraa dha'eeraan. Mana kee irraa dha'eera. Bara kee irraa dha'eera. Carraa kee irraa dha'eera. Sii keera dhiiga Yesuusiin. Nan dhaala malee hin dhaalamu giraayyaas. Jakeessa mana dharraa sartame egaa nan dhaala malee hin dhaalamu giraayyaa. Eeyo kana manu. Dhaabi. Sagalee guddaan afaan shebbanii caraanii ba'e keessa. Abidda irraa buusaa Yesuus hin biraa waraana ayyaas. Sagalee guddaan naqa sadii qaraanii baay'ee sagalee guddaan. Lammaffaa. Sadamaa lafaan dha'ii. Baay'ee. Tindeebiin bara baraan.
Kaasi wal. Boleetti nagaan siif haa ta'u. Eessaa dhufte? Asuma Awwaaroo. Awwaaroodhaa? Maal si ta'a mataan kee? Na dhukkuba. Yoomii kaasee boleetti? Bubbuleera. Waggaa meeqa moo ji'a meeqa? Edda na dhukkuba. Sagalee kellaa watu waggaa meeqa? Waggaa baay'ee narra tureera. Waggaa baay'ee. Mana yaalaan deemne kanaaf? Yaala tureera mana yaalaas. Deemteetta? Eessa deemteetta? Libaraara. Ishee. Oolota ciiseera. Hoolota ciisteettaa rifeensa yaalamteetta? Maal siin jedhani manni yaalaa kun? Coggaarraa kee infekshinii si ta'ee fayyuu hin dandeessuudhaan. Kanaadhaaf kana mataa siin jedhani? Baga gammadde. Amiin. Inni waggaa dheeraaf si qabe sirraa adda baheera. Amiin. Galataaf dhufta. Ilillee guddaan eebbisaa waaqa waaqotaa. Kotto boleetti. Marsaa laguu keessatti dhagahamu jira. Ciniinnaa guddaa fakkaatee. Sirriidha. Sirriidha. Gama sobaa. Dhugaadha. Baay'ee sitti ulfaata tokko tokko keessuma darbee. Ji'a tokko noormaalii goote darbee humna ol sitti hammaata. Dhugaama dhugaa miti. Dhugaadha. Har'aa qabe sirraa adda baheera. Ameen. Baga gammadde. Kuukii garaa fakkeessi halkan saayitti sagaliin si eeggesu waan kee afuure karaa maatii kee haadha si deessin afuure qaalli kaa sooramaa ture si galaa ture sirraa adda baheera. Ameen. Galateeffadhaaf warri gammadan haleluuyaa. Dubartiin tokko achi turte hin baate moo jirta? Ka'imee boleetti ati. Mataa keetti shaashii maratte kedha badhu. Kottu gara koo. Sinaa eebbisu sin kottu kottu. Kottu ati sin hin jedhe. Kotta yaa. Ayizo hin sodaatiin kotte. Eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Noonnoodha. Maaliif dhufte biyyana? Akimiin. Kottu gara koo. Akka hiikamtuun amantaa? Eessi fide? Maal sheedati? Haadha ilma na laali. Jireenya dukkanaa keessa galtee jirta boleetti. Wanti hundumtu cilimlimsitti jedheera. Kottan kee jikka tokko ni hiikamta. Gooftaan kan waggaa meeqaaf si dhukkube? Waggaa. Ji'a meeqa ishi? Ji'a meeqa moo waggaa meeqa? Waggaa 10dha. Waggaa 10. Maal si godha? Garaadhuma keessa na dhukkuba. Ishi kan biraawoo? Kan biraa harka kanas na nyaata. Walitti siidhuun barbaadu? Luka kanas na nyaata. Kakee olkaasi. Kakee olkaasi lamaansa. Yaa kakee lamaansa olkaasi. Jikka dirra buuse. Yaa qaama kee guutummaa situ achi barbaada. Yesus. Qaama yaa digimt. Yaa lafti kun abidda dhiiga Yesus. Fudhi keessa. Raas. Fudhi keessa. Raase. Fudhi keessa. Fudhi keessa. Fudhi keessa. Dhiiga Kiristoos. Yesus godhee dibata kana sitti naqeera. Fudhi keessa. Hojii akka namaatiin. Ilma namaa kan barsiisan. Taanaa si gala bidan. Fudhi keessa. Taanaan. Shaa si gala bidan. Fudhi keessa. Fudhi keessa. Fudhi keessa. Fudhi isin gala guddaan yaa'e keessa tokko lama yeroo hin kadhimeera. Warra amantaan dibata fudhatanii baatu waan ta'eef qophaa'a. Dibata isiniin biraan ga'u galgaa'onni hin tuqattu sagaleen dubbadha. Waan tuqatta sanaan immoo waatu harka isin gala. Fudhi keessa. Harka suudaa fudhi keessa. Shaay. Fudhi keessa dhiiga Yesus. Sagalee guddaan naqa sadii gadoodii iyyii bayi keessa. Fudhi sagalee guddaan kaasi caraan. Caraan kaasi sagalee guddaan. Sagalee guddaan naqa sadii wal kaasi iyyii bayin siin jedhe. Tokko. Kanuma sagalee guddaan qaraani. Galateeffadhaa warri gammadan immoo haleluuyaa. Oraba hada la babas kasar kamirga maatii keerratti du'a murtaa'e har'aa qabe abiddaan qoladheedha dhiiga Yesuusin qoladheedha dhiiga Yesuusin nalaala baleetti nalaali ani hiikameera narraa bu'eera ani fayyeera gombos kana gajeedhal jedham akka barbaadde baleetti ni silaan jiru akka barbaadde isin immoo galata gabaa waaqa waaqotaaf gargaaraati. Maal faa gochuu si dhowwaa dhukkubni kun? Dhukkubni nama natti ga'ee sammuu na ba'a. Nama natti ga'ee sammuu na ba'a. Ishee. Na wallaalchisaa. Ishee. Dhaanqana dhidhiiteessa. Na laala maga jedhe ol jedhe gombos kana ariifadhu ka. Mee fiigi fuuldura kana deemi lafa hiikkadhu akka nama fayyaatti. Ati fayyaadha kana booddee. Dhukkubsattoon isin immoo galateeffadhaa waaqa waaqotaa. Kottu gara koo. Deemi miila kee fuudhi deemi. Maal sitti dhagaamaa jiram? Fayyeera. Fayyeera. Dhugaadha kun? Amma nagaadha? Isin immoo galateeffadhaa waaqa waaqotaa. Hin sodaatin jigeera. Ameen. Ameen. Kottu. Ameen. Harka kee lamaan ibidda. Ameen.
Kai sammuu keer. Nee. Kottu bay. Bay ol. Ka Yesus qabi. Ka Yesus qabi. Telefon. Yaay. Tika maiki. Yaay. Yaay. Furgaila digdan. Yaay. Yaay. Yes, cara. Cara. Farmaale fatti. Gaa'ila ishee diigna. Isin waaqayyoon absiraachuu barbaadde. Sinoo. Abbaa manaa ishee faana walitti sanaqee. Ishi. Achii mucaa. Qabarkatee. Xoofoo diinni kee qophaase dhiitee dhangalaaseera. Maal goota kan bira? Maal goota? Fayyaa mucaa isheen balleessa. Ani itti hojjechiisu. Ishi. Yaa waaqayyo. Waaqa daawwit. Yaa waaqayyo. Nagaan eegtattee. Ishi. Ishi. Fayyitee nagaan deessi. Ani. Asin immoo balleessa turtan dura. Agiraniitu. Jetti ishee. Ani immoo isheenidha. Takkaadhiitanii. Ata farmaaleetti. Eewdatti. Budaadha. Fura budaa kan biraa. Mana isheen diigaa. Eewdatti kan mana ishee diigdu. Ani immoo. Eewdatti. Hojjeta. Karaa musliimotaa dhufte. Eewu maqaan kee ati. Ani. Allahu Akbar. Eewdatti. Kaasiidhaan. Farmaaleetti. Baniika jabani banes. Abidda rabbi sura Yesuus gada waraani. Tana Yesuus gada waraana. Afura maalitti singar baniika afura maalitti. Afura maalitti. Muraati. Mura. Nannesas. Dubbii ishee baasuudhaaf. Ishi. Bureetti ishee murtuu sanatu. Kadhachiisee fi. Sana booda nagaan deessi. Nagaan deessi. Sin eeggasu turtan. Ishee ajjeesuudhaaf turre ishee immoo yaa waaqayyo nan gatiin yaalaaf. Amma kan si qabeenye maqaan sana laalas kan si qabeenye. Laalas kan si qabeenye maqaan sana. Sagubbaa kanaa. Maqaan sana. Singe. Yesuus. Dandeessa. Danda'u. Raakaasee sagalee guddaa raakaasee. Akaasee. Gaa'ila ishee. Baawwarraa ishee. Abbaarraa. Jireenya ishee. Daa'ima ishee. Gadhiisee. Nan deema. Sagalee guddaan naqa sadii qadhaan iyyee baay'ee. Lammaffaa. Sadimaa lafaan dha'ee. Galateeffadhaaf warri galata qabda waaqota Yesuusiif. Hallelujaa. Akka beekama mirgaa sirratti kan hojjetarraa qabee diigeera dhiiga Yesuusiin. Diigeera. Kottu. Nalaal eenyu maqaan kee? Kiyya nagaan siif haa ta'u. Ameen. Maal taate amma? Umaayyoo. Abbaa warraa kee maal dhukkubaa? Kulaaritiisa. Maal ta'a? Dhukkuba jedha fincaa'uu danda'a. As maaltu jira dhuftee gara kana? Maatii koo. Maatiin kee jiru. Maal eeggatan achi lubbaa burii? Inni makiinaawu. Okay, ammoo gargar baatanii olloltanii naan dhufteetta jechuudha gara kana. Gargar baanee. Dawwaliif asii bahe ishee. Sis kan qabe afura digimti sirraa iyyee bahe amma.